badhaadhina biyya kana fakkii Afrikaaf ta'uudhaaf yaannu sana galmaan gahuurra humni ni dhaabuu danda'u tokkoyyuu hin jiru. Maaliif yoo jettan nuni waaqa keenya amannee ummata keenya qabannee hattummaa irraa fagaannee laphee qulqulluun ummata keenya tajaajilu biyya keenya jijjiiruu waan barbaannuuf namni waaqa qabatee seenaa keessatti mo'amee hin beeku waan ta'eef mul'anni keenya yaanni keenya rakkoo garaagaraa mudachuu ni danda'a alatti galmaan ga'uunsa mamii tokko shakkii tokko iyyuu hin qabu. Yaa ummata laphee guutuudhaan har'as akka kaleessaa irra deddeebi'ee isinitti himuu kan hin barbaadu Itoophiyaan badhaadhinni ishee hin dhugooma. Itoophiyaan tokkummaan ishee hin eegama. Itoophiyaan akka Afrikaatti biyya kabajamtu biyya sodaatamtu ni taati. Kun akka hin taaneef xiqqaaf guddaan bitamee yaalii garaagaraa gochuu hin danda'a. Waaqa keenya qabannee hin moonaa hin ceenaa mul'ata keenya hin dhugoomsinaa nus isinis hin laaltu.